Irbuu gaafa gooltuun Sumaalee gootota keenya nyaate, gaafa abdiin Oromoo biiftuu dhokatte taate, gaafa lola eenyummaa kana raddaash niigaa, gaafa ilmaan abbaa tokkoo dhiigni falmate dhiigaa, amantiif manaan baane jechuudhaan dubbatanii eenyummaa isaanii qofaaf shiftaadhaan gubatanii, Oromoo jennee baanee Musliima jennee hin gallu, amantiif hin qabsoofne jaallan ofirraa hin qallu, walumaan biyyee taanee seenaaf ta'uu dandeenya jechuun diina didanii dhuman goototni keenya. Musliima yoo taanes yookaanis kiristaana, amantiif ganda caalaa Oromummaan nuttaana jechuun kaayyoo isaaniif afaan tokkoon ka'anii gooltuu Ziyaad Baarreetiin soora biyyee ta'anii. Guyyaa Elemoo Qilxuu qabsoo hidhannoo labse, guyyaa kiyyoo Ziyaad Baarree woboo mo'ichaan cabse, guyyaa uummanni Oromoo diddaa garbummaaf ka'e, guyyaa rasaasni woboo tokko jedhee dhoka'e, guyyaa gaddaaf yaadannoo, guyyaa irbuu shinniigaa lubbuu aarsaa godhanii nuuf dhangalaasan dhiiga, guyyoota kabajamoo Oromoon qabu keessaa ebelli 15 galmee seenaa irra teessa, guyyaa Magarsaa Barii, guyyaa Gadaa Gammadaa nuti Oromoodha jedhan, guyyaa shiftaan Sumaaleef loltoonni Ziyaad Baarree amantiin qooduu fedhan, guyyaa Muuhee Abdoo, guyyaa Boomaa Mitikkuu lagaan wal qooduu didan, guyyaa Higgasuu Bantii, guyyaa falmataa sabaa dhiigaan tokkummaa fidan, guyyaa Faafaam Dooyyoo, guyyaa Irraanaa Qacalee Oromoo ta'uu labsan, guyyaa Marii Galaan, guyyaa Dhaddachoo Boruu siyaasa amantii cabsan, guyyaa Dhaddachoo Mul'ataa, guyyaa jireenyaa ayyaanaa seenaa isaanii yaadannu, guyyaa Gumaa Eebbisaa, guyyaa Gumaa Sumaayyoo baasuuf wooboo abdannu, guyyaa Nadhii Gammadaa, guyyaa Laggasaa Wagiif dungoo qabsiifnee teenyu, guyyaa gootota qaaliif wooboo wareegamaniif siidaa yaadannoo keenya. Guyyaan kun guyyaa caalti, guyyaa mul'ataaf abdii warra beeku biratti dhuguma seenaa qabdi. Egaa miira keessa galtanii hin gammadinaa firaa, hin gaddinaa yaa firaa, ani walaloo miti dhugaan dubbachaa jira. Eeyyaan duuna saanoo haaduu malee fandachi inni farsoo dandamate, hin duune Magarsaa Barii inni qabsoo dandamate, haaduutu malee gadheen garaasheef nyaattu, Gadaa Gammadaan duune goota maqaan jiraattu, haaduutu malee raatuun maqaatiin fayyaa, Jaalmoo'ee Abdoo jira hin duune jechuu wayya, haaduutu malee harreen nyaattee hin nadhabne, jira Boomaan Mitikkuu gootni fakkaatti hin qabne, haaduutu malee yartuun garaan ishee falti, jira falmataan sabaa, jira Higgasuu Bantii, warri haqni miidhatee saba Oromootiif dhale, hin duune Faafaam Dooyyoo, jira Irraanaa Qacalee, ofii gaddaan miidhatee nu bu'a malee garaan, jira Dhaddachoo Boruu, jira Jaal Marii Galaan, warri siyaasa lagaaf siyaasa amantii didan, jiru goototni Oromoo warri mul'ata fidan, iboolaan siyaasaa kiroonaan siyaasaa haaduutu maleessa, goototni irbuu shinniigaa jiru warri kaleessa. Woobooni warri irbuu shinniigaa warri buusan dhiiga, berzidee hin beekan guyyaa ayyaanaaf cidhaa, selebireeshin haaliin isaanii bosonaaf mana hidhaa, gosa nyaataaf dhugaatii hawwiisaan qabdu oomaa, corroqaaf hiddi mukaa siif wuskiidha siif cooma. Maatii kee faana taatee suufii uffatteen ooltu, miidiyaattis as baatee mirqaantee biyyan gooltu, bosonni gamoo keeti, bosonuun nyaata keeti, isati kaayyoof fiigdu gadheen gowwummaa seeti, leenci eessuma keeti, qeerransi si'iif fira, maatii kee faana ooluuf guyyaan siif dhufaa jira. Atis ni kabajatta guyyaa tokko as baatee gaafa kaayyoof abjuun kee hiikamtee dhugaa taate, maqaa kee xureessanii badii malee hadhooftee utuuma si jibbanii seexana nurraa oofte, tokkicha lubbuu qabdu yartuu kan nurraa dhoofte, ati abaa oof miti, ati oppiiduu oof miti, Oromoodhaaf qabsoofte. Hundumaa isaa dandeessee rakkinaaf beela cimaa, maal jedhe yoon si faarse noobo waa'ee kee himaa. Of kennaa keenya jedhu kan nuuf of kenne morma, waardiyyaa keenya jedhu kan nurraa eegu orma, boorrataa keenya jedhu leenca saafela korma. Eenyu jedhee si waamu jecha maaltu si ibsa, maqaa kee meeshaa caalaa hamilee keenya cimsa. Kan lolaaste bishaan miti, dafki kee kun nuuf dhiiga, galaana ta'ee nyaatee garbummaa nurraa diiga, lola'ee dhangala'ee cobee nafu dafki kee, utuu nafiin lakkaa'amee siif kennama haqni kee. Anaaf jetteeti ati beelaaf dheebuu obsite, anaaf jetteeti ati dafqa kee kan cobsite, anaaf jetteeti ati siree bareedaa dhiiste, anaaf jetteeti ati dhagaa gogaarra ciiste. Anumaaf jettee kan ati daggala teessu, kaadireef kaabineen kumnamma kee hin geessu. Anumaaf jettee dhibee keef yaala dhabde, anuma kanaaf jettee diina kan kokkee qabde. Ani hirriba rafaa fedhu gamootti hin gala,
ati immoo anaaf jettee filattee itti daggala. Kanaafin siif walaleessee jechoota koo tarreessa. Dafqa ati buuste kanaan bilisummaan barreessa. Jettee geerarte ergan obbareen teenyee irbuu sabaaf hin kaadhaa cireef laaqanan beeku yeroon argadhe nyaadhaa. Kan hin keessa jiraadhu bosonni gamoo kootii bofniyyuu summii waliin bobaa koo jala lootii. Aduunis na waxalee bokkaan utuu na reebuu argadhees bishaan dhugee dhabuus danda'ee dheebuu. Kiniina suun argatin cabuus baattadhee eela hidda mukaa sooradhee dhabuus danda'ee beela. Ijoollummaatiin ba'ee utuu maatii koo yaaduu guyyaan du'a koo geenyaan dhukkubus utuu daaduu. Osoon jiraachuu danda'u waa'ee jireenya koo dhiisee anis nan hawwan ture osoo fuudhee waliin ciise. Ani yoona dooktara osoon baradhee qo'adhe fedha foon koos osoon hawwuun miira namummaa to'adhe. Jireenya dhuunfaa koo dhiiseen diina re'ee kaachisa riphee lolee adamseen dhahee biyyee nyaachisa. Tasumaan dhaggeeffadhu olola gantuuf yartu yoo na baruu barbaadde bosona dhuftee abartu. Aduuf qorra cimaa kaayyoof jettee obsitee dafqa ijoollummaa kee bosonatti cobsitee. Fedhiif hawwii ilma namaa kaayyoof jettee mo'attee cidha keef hin sirbine fedha foon kees to'attee. Utuu saba kee fiigduu harka yartuutti cabde lubbuu tokkittii qabdu Oromoof jettee dhabde. Ati hin duune tasumaa boris seenaadhaan jirta maqaan kee iyyuu rasaasa abjuu waan badee jirta. Eeyye isaan adu'an malee warri kaayyoomma seenaa. Ati hin duune goota koo jabaadhu ilma seenaa jabaa koo ilma seenaa. Warri awwaalcha kee inaaffaadhaaf diige tasa lafan qabatin lukti isaanii yoo fiige. Keessa keenya jirta siidhaamnee siidaa seenaa siidaa dhagaa miti siidaa dhiigaa feena. Inni akkas illeen cabee lafeensaa ala ba'ee anumaaf siif jedheetu jooree huqqataa ta'e. Inni akkas dhala dhabee fayyaasaatti maseene anumaaf siif jedheetu ba'ee daggala seene. Inni akkas fala dhabee garbummaa keetiif gaddu inni sanyii namaatis ittiin fakkaatin baddu. Inni akkas bosonatti bari'uu baraa obsu anumaaf siif jedheetu kan dafqee dafqa cobsu. Utuu argitiin tuffatin yoo feete dunuunfadhu salphina tuun uffatiin wooboo kee kunuunfadhu. Dhaba dhabda didneerra jedhiin saba caba cabde qabda lamuun fedhiin caba. Abbaan barbaade abashoomee nafxanyaa jala fiiguyyuu abbaan fedhe garaan coomee dhangaadhaaf dhugaa diiguyyuu abbaan fedhe irbuu ganee garaaf qoonqosaaf sirbuyyuu abbaan fedhe afaan banee shanee jedhee nu jubbiyyuu. Ani shakku filannoo koo sabaaf bu'aan deggeree naaf ta'a jedheen jaalladhe abdii boriiti egeree. Abbaan fedhe achaa dabu abbaan fedhe immoo haa cabu. Anutuu wooboon koo jiru guyyaa tokkoof sodaan qabu. Utuma bashaan maraatee uffata isaanii cirani ani eenyu haadha isheen sodaadhu utuu wooboon koo jirani. Dololloo keessa ciisee danda'ee qorraafaduu jireenya qannoo dhiisee anaaf kan lubbuun badu lubbuu isaa gita hin qabne kan saba isaaf wareege duroomuutuu danda'u anaaf siif jecha deege. Ilaal gootni isa kana goota kaayyoon isaa haqaa sagal nutti hin faarsinaa gaddeebii quufte raqa. Nan qorre natti oo'ee jedhee dhibee ni matu aangoo fi kabaja kee yoo laatteef hin simatu. Afaan meeqaan faarsinuus kan galatoomaan jenne waaqni ofiisaa gaditti tiksee oboo nuuf kenne. Bosonni mana keeti biyya abbaa keetii jirta yartuuf gantuu boojitee diddus rataasaan jirta. Kichuu koo muriin xobbee guddattuu ilma wareegaa dafiitii faachaan gali gullalleettiin si eega. Lubbuu kee gita hin qabne saba kee faarsaa laattee corroqa lagaa dhugdee bishuuf agamsa nyaattee waadaaf irbuu gadabaa utuu miidhamtuu baatte. Injifannoodhaan kottu jabaadhu nuuf milkaa'e murannoof mudannoo kee dhaloota boriif kaa'i. Heloo dhiiga koo heloo kaarrayyuu atin dhiitamin jedheen bosona jirarrayyuu heloo biyya koo heloo finfinne ormi sin nyaatin jennee dinnee bosona linne sirraa qolachuuf jedheen seenaa nafxanyaaf hamaa siifan bosona jira naaf hubattaatu lama heloo sanyii koo nagaadhaa ijoolleen aayyaa orma jalaan si baasa abshir yaa walloof raayyaa heloo yaa baale ijoollee waaqoo guutu utuun bosona jiru ati tasuma handuutu iftoominaaf jaalala ati naaf qabdu argee
lamuun buqqaatu jedheen lolaa jiraa mararge heloo lammii koo yaasa Gujii Booranaa garbummaan jaarraa hedduu sirraa deemti barana ijoolleen sikkoo mandoo yaa warra shaashii Arsii anooboon dhufaan jira dafii dhaamsa dabarsi hangan gaafa dhufuutti isin nuuf ta'a dawwaa warri baddaa salaalee jabaadhaa ijoolleen shawwaa qabsoo qeerroo fi qarree abshaalummaan butanii jabaadhu Oromoo koo tasaa addaan nun kutanii yoo shiftaa siin jettes warri abjuun laayyoo ati maluun dhiisin deemi mala kaayyoo dhugaa faana jira qulqulluudha garaan kee nuti soqee jira dirreedha karaan kee irbuu baattee jirta ofii kee dhaga'i ilma laggee wagii bakka yaadde ga'i saroonni yoo duttes imala keen dhiisin tasa of dagatte si keen duufuun ciisin waan feete odeessitus warri kaayyoo deege akka isaaniif miti waaqatu si eege ilaati simbirroo koo dhaamsa koo ittiin naa ga'i bakka isaan jiran mara deemiiti bira ga'i ilaamee yaa makoodi ilaamee yaa simbirroo yaa ishee baddaa sayyoo yoo bosona gubanis kan si oolchu waaqayyo waddeessa balleessanii gubanis baala daamii dhidheessatti baqadhu makoodii isheen gidaamii yoo feete alaltuu irraan gibee ceetee qubatta utuu daabbussiif jiru akkamittiin gubatta beekta golaaf ala ishee bakka fedha kee teessa yoo feete gaararbaarraa kaattee solooloo geessa tarii imala keetii yoo gara muggii geesse adaraanan dhoksiin waan gurra keen dhageesse anfilloo keessa ba'ee gara begiitti tarii waan baabboon keessa jirtu atumtillee naaf bari mandii deemii dubbisi imali gara najjoo naaf jajjabeessii darbi warra naqamtee farjoo gaafa hambootti seentu ilaali midaaqanyi nagaa gaafachuun dhiisin adaraa kee jaalsanyi shaambuutti naaf imali biyya dhaloota marroo caaltuu dubbisii darbi gootitti baddaa warroo umurii naaf dheeradhu jiraadhu bara dhibba hafuura baafadhuuti barrisi gara kibba yaa isa anaaf jedhee gara bosona lixee yaa isa anaaf jedhee barasaa qabsuun fixee yaa isa anaaf jedhee kattaa keessa jiraatu yaa isa anaaf jedhee firii agamsaa nyaatu yaa isa anaaf jedhee irriba dhabee muguu yaa isa anaaf jedhee booruu bishaanii dhuguu yaa isa anaaf jedhee hongeef aduun isa waaduu yaa isa anaaf jedhee dhukkuba kootiif aaduu yaa isa anaaf jedhee utuu qabuu deege yaa isa anaaf jedhee lubbuu isaa na eege yaa isa anaaf jedhee gantuuf yartuu gacciru yaa isa anaaf jedhee bahee bosona jiru faachaaf mirgaan naaf gali argadhati moo'icha adamsituu keetti immoo rabbaa buusu boo'icha bara fuudhee dhalchatu bara qotee galchatu dargaggummaarraa kaasee anumaaf siif jedheetu rifeensa lama baase atin garboomin jedhee qabsoo sabaatti cichee anumaaf siif jedheetu rifeensa sadii biqilche atin dhaanamin jedhee bakka kee kan dhaaname anumaaf siif jedheetu koreedhaan waraaname utuu garaan beela'uu diina re'ee kaachisee numaan ifatti baasuuf biyyee nyaachise gaafa duun lafa cirtu yartuu magaalaa ciiste kutattuu wooboo keetii loltee si gammachiiste kana qaansiif falmatu kunoo akkasitti jira goota waaqni nuuf kenne nuuf jajjabeessaa fira korommiin godaa begii fakkaatti laggee wagii qeerransoon najjoo laltuu diina ajjeestee shallaltu addaan nu fageessanis akka ijaa fadaamii baga nagaan geessanii gaanfuree isheen gidaamii ambooti hanga jalduu dambidoolloo hanga najjoo mandiiti hanga baabboo giddaati hanga arjoo jajjabduu akka feerroo yaa ishee godaa gimbii yaa obboleessa qeerroo yaa kutattuu ishee dambii kan du'een jennu du'i murtoo keessanii baga jaawwala garree warri har'a geessanii ilaa akkasi gaafan taa'ee buuree yaadu al takka takka gaafa dharri moo'ee dhugaan dhabu bakka gaafa guddaaf xiqqaan dhabu madaalaaf akka waa'ee geree keenyaan eegee oriitti shakka gaafa hundumti woobootti jibba roobsu akka bokka abjuun koo abjuu taatee abdiin anarraa sokka warri akka xaddee wooboof jibba haatu tuultus ololaaf oduu nuuf xurii qeensa yaamichuu koo dhiigaan bittee na fidde malaala jaalalli kee lafee koo addee gubee waxala halkan halkanii